Nama Rabbi jalaa na Kunooti baase. ayitani. Ni gabbattee sadeen gatta qalloodha. Ergasii argadhe yaaddoo keetti akkas na godhe bar duraanuu amma ergasii argadhe bakka kunoo. Agartee? Yaa Rabbi jala na gaasi irree. Duuba irreen dhalaa maal faayidaa qabdi dhiira yoo taate malee irreen maal jedha dhalaa faayidaa qabdi yoo dhiira taate malee maal natti hin taatette irreen faayidaa hin qabdu shamarraniif. Gaachana sii ta'a. Gaafa rakkooti sin gargaara. Gaafa rakkooti dingata yoo duuban sii dhufan hin godha sirratti. An rakkoon qabu. Rakkootu baay'ee adda hiyyootummaan natti heeru. Ati amma natti ni heerumtaa? Maaf asitti hin heerumne ree? Si eeggachaa jiramii? Hanga isaa kana goomaa kan taa'e. Waadaan haaseen waadaan haaseen uummata duratti. Hayyee na seessisi. Dura irratti ati durbaami? An beeka kijiban beeku. Ani miskiina baddi. Ani akka rabbi na uumetti hin jira. Ani miskiina haasoyni kiyyaas akkuma rabbi na uumetti deema. Ati durbaami? Ee durba caaltu sana sanuu. Rabbi siin gaafata akka durba taate. Ee durba. Ee durba. Ani durba kana hin danda'u. Ani abbaatti hin danda'u beeku. Ani durba baddi. Durba warra koo. Yaa Rabbi jala na baasi. Cinqii hin danda'u. Addee ati durba hin barbaaddu? Ani cinqii hin danda'u beeku. Ani nama rakkoo danda'u miti. Ani yaa hin danda'u baddi. Durbi nama cinqa jaani. Ati durbummaa namarraa fudhattee hin beektu qoy. Yaa Rabbi jala na baasi. Ani akkas hin jennu. Ani akkas hin jennu. Bas durbi nama cinqa jaanii hin jee. Durbi nama cinqa jaanii nama cinqaa jechuun dhage. Ani sin cinqu. Ani sin cinqu waan takka hin rakkatin haadha guyyaanis akkuma kee kana beekta. Nin sodaadha waan akkasii. Ati garuu si gaafadhure homaa takka dubartii bira geessee hin beektu. A'a a'a akkan dhaladhettan jira. Walirraa deemni. Anillee akkuma sana bar. Ati taa'i mee fuula keessa na laali dhuguma himi gaa amma baddi. Beeka dhugaan jaaladha. Hayyee irra dibbin godhee dhugaa si hima maaf as sin himne haadha koo. Dhuguma na gaafadhu si hima haadha koo. Ee ati biyya waa takka yaani durba yaani akkuma uumamte jirta uumama rabbi si. Akkumaan uumametti hin jira na amani ani dhiroo isuma dhugaa si himaa jira akkumaan uumametti hin jira. Ee Riyaad hin deemtu ijazaa manfu'aa. Wuu. Maalin godha hin deemu. Ati as jirtaa eessatti hin deema. Takka hin deemne na duraan baana kaan amma wal barre. Kan amma wal barre sofa dhiisire. Ati as jirta naan jettee ani ka dur nan godhin kaan amma wal barre. Ka duri Na duraan kan inni baana, ana gaafadhe wal malee ka duri. Daftara keenya baachisaa kan turte sana ati yaadattu ani ishii dhiisi ishii. Hin seenne. Najaasaa itti immoo maal jette isa hin nadhe achi. Takkaan deeyne mana madaamii daleeyde moo waraqaan dhufte moo miilaan dhufte addaan si baafadha. Lakkii irra keessa zzz akkanattan dhufe. Gubbaan dhufte Ee akkas taatu qulqulluu ani duba cinqii hin danda'u. Hin cinqii hin danda'u durba kana badii nama rakkisa jaani. Sitti hime koo na dhageeka si miidhuu. Anis akkuma kee kanaan nan cannaqama garuu qas jennee qabsoo irratti jechuun xiqqoo baay'inaan miti qabsoo kanarratti xiqqoo xiqqoo. Duba anis nama liifiitti atis nama liifiitti amma gisee dhalle eenyu ijoollee nyaata nu godhu. Taraa taraa goona. Taraa taraa goona. Ati galgala yoo galte. Ani ganama nan gala. Ati galgala hojjette, ani ganama nan hojjedha. Siin narraamtu ati irraan buutu. Irraan bu'u kaa isallee dhiisi kaa maali haa. Ee ati alaa hojjetta ani isarran oola. Kazaa jedduudhaan nan hojjedha. An nyaata godhuun beeku duboo. Ijoollee beelaan finnaa. Maaliif wallaalta nyaata godhuu? Hin beeku hawwataa. Sin barsiisa. Rakkoon hin jiru. Ya Rabbi jala na baase dhiirti. Kusina keessa. Dhiiraa godhaa baddi. Ya Rabbi jala na baase. Een godha irri maaliif hin goone irra guddaadha amma dubartiin hin rafti ganama ganama dhiiratu ka'ee qursii hojjetee fi qasaqqasee waan nyaata kana hunda qopheessee yaama. Bakka rafti sanaan jechuudha halkan waan irra bulan beeku garuu akkasuma yaa ili yaama. Kazaa hin laataa fi gara hojii deemaa jechuudha. Haa yoo ganama ka'ee faxara hin goone jaalala hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Inni sun jaalala hin beeku jechuun hojiirra bulan ishiin dubartiin hin dadhabdee jedhee yaada. Akkasuma na fakkaate. Maali hojiin maali dubartiin maal kan daleeti ree guyyaa dalagaa maaltu dadhabsiisa? Laakki hojii halkan halkan dalagan illee hin jira isuma waliin dalagan dhugaa rabbi. Yaa Rabbi jala na baasi. Ara alaa nu Kaampaanii keessa dalaydaa halkan kaampaanii maaltu jira? Yaa Maaltu jira dalagaa halkan kaampaanii jira? Kaampaanii illee kan kaampaanii caalu dhugaa siin jira. Kaampaanii illee kan kaampaanii caalu keessa dalagaa bulan. Guyyaa yoo jijjiiran horee Yaa hin jijjiiran. Guyyaa yoo Atillee jijjiiran hoo namni guyyaa dalagatee halkan rafa baddi. Halkan ka jinniiti Yaa beek halkanis guyyaan ka namaati. Siin galle dhaggeeffadhu guyyaa guyyaa ala dalagaa ooltaa galgala galgala immoo amma anaafa tootoo wal fuudhe jechuudha. Guyyaa guyyaa alaa hin dalagannaa galgala galgala immoo gallee mana keenya dalaganna. Dalagannee nyaata godhannee manaas maal goonaree dalagachuun maata godhannee qalaasi dhiqannee raa jennee ciifna baddi. Maal jechuu? Akkoo dhiqannee ciisnaa hojiin hin jira isaa sana jechuudha. Rabbi jala na baase an halkan hin dalagan. An biyyuma halkan dalaganii hin jiru. Anamma arabni kiyya halkan dalaginaan jennaan hin ayyamu. Dalagaa halkanii ani halkanumaan deema baddi. An halkan dalaginaan jennaan hin fadhu baddi halkan. Guyyaa dalagadde galgala rafuun beeka. Hirriba bichaamu. Eega amma guyyaa nan dalagaddaa galgala nan rafan. Arabni nuna beeka galgala nan tokko baddi ani dalagachaa wallaan. Ayyee gaafis gaafadhaaf meesha. Amma anaafa tolfuun hedhi. Lamisaaleedha anaafa tolfuun hojii ooltee uftaa hin nyaattaa hin dhugdaa dhidhiqattee hin rafta. Kanuma bichaadha. Maali wanni biraa maal narraa feeta maaliin sirraa fadha? Ayyaana. Maal narraa feeta kalaas? Ishee ati ilmoo Si fuudhee warra keessan irraa si fuudhee maallaqa kafalee si wajjin hin jiran. Huccuu nuu miiccita nyaata nuu goota badi. Maal jechuun? Kana bichaadha. Kana bichaa huccuu nan miicca nyaata nan godhaa. Kana bichaadha wanta waan biraa homtuu hin jiru. Maaliif si fuudhe yoo waan biraa takka sin jeequ badi. Hayyee Galata. Daa'ima feetu? Ijoollee moo? Ijoollee. Niin fadha san rabbii fida. Akkoo isa rabbii fida rabbiin gaditti situ fida. Egaa du'aa inti godha gaa. Yaa rabbi ijoollee naa kan ija. Du'aa bichaa miti. Maaliin godha gaa si fuudhee du'aayii si godhee yaa rabbi ijoollee naa kan yaa rabbi ijoollee naa kan jennaan siin dhuftu. Maa ijoolleen qilleensarraan dhufti? Lukkuun qilleensarraan dhaltu. Nama Akkoo lukkuudha kaa lukkuutu qilleensarraa dhala malee namni qilleensarraa hin dhalu kaa. Namarraa Akkasuma gaa kormaan lukkuu du'aa itti godhee lukkuun dhalte anis akkasuma baddi. Yoo na jaalatte akkasitti. Warra haala akkana na godha. Dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu sawwiyyo akkasii miti aan handaaqoo miti nama waan ta'eef jechuudha daa'ima yoo barbaanne al wajjin rafuu jedhamu tokko jira. Ola qafachuu. Yaa Rabbi jala na baase an cinqiin danda'u. Yoo huccuu nu miccite nyaata nu goote kalaas wal fuuna yookaan ammoo ani cinqii takka hin danda'u badda. Kijiban beeku an baddi. Ani siitumaan beeka akkumaan uumametteen jira. Akka nama ammaas sobuun beeku. Akkoo anis akkuma kee kana akkuma uumametti jira waan ta'eef jechuudha. Gaafa walii galeessan qabsoo guddaa jira. Yookaan qabsoo siif jammaraa yookaan na jammaraa kaza daa'ima arganna. Qabsoon maali dubbose siin fuudhee si lolaatiin dhaqee. Inoo laal waxii ati waxii hojjedhee shiroodhaan waxii hojjennee shiroodhaan biddeena jechuudha akkana nyaanna galgala san galgala qanii san galgala. Wayi si dura nyaataa wayi ana dura si nyaachisa. እንደዛ ነው። Egaa nyaanni irra reessu nu nyaata nyaatu dirqama. Nyaannu malee jiraannaa. Nu gootee nyaanni rabna. Waayine hanna. Jechuun kiyya qabsoo intinii beekta? Daansii beekta? Daansiin taphadhu ani baddi. Rabbiin jaalladha. Ishii kophaa kophaa rafna gaafa waliin galeessan. Rabbi jaalladha. Manni keenya tokko sila mana ulaa lamaa sadiin jaara baddi. Tokko kajoollee tokko kee tokko kiyya maal jechuudha? Kophaadha jiraachisuuf na fuuta? Kophaadha Akkasi gaa akkuma arabaa kana manni namuu adda addaa qaba ijoolleen addaa qabdi jaartiin addaa qabdi kalaas anis addaayi. Maal barbaadda waan biraa? Laki ani isan fedhu ani isan fedhu si waliin akka inni rafuu fedha si qabadhee rafuu fedha. Maali an kiniini? Kiniini diibaati an. Jaarsa kiyya kiniinii riibati miti jaarsa kiyyaati. Baay'ee maal irraa feete? Yoo na tuyte malee rafti harkaan. Ee asirra iddoo kanarra si ciisee rafuu barbaada riibni gisee sana qaba iddoo laphee kanarra si ciisa. Siree siif hin bita. Siree siif hin bita narra hin ciiftu. Laphee irraa maal na goota na jeeftaa? Lakki ani sireen barbaadu sirra ciisa sirra laphee keetirra diggif fedhe. Ani sirra ciisa batti siree siif hin bita maal irra goota? Siree guddoo siif bita achirra ciifta. Mana kee keessa. Lakki galatoome haadha kiyya akkasitti hin ta'u akkasitti irsaamniitiin jedhamu akkasitti maali boo egaa akkasii warra kiyya hin taa'u ree maalan godha si bira. Maa warra keessan hin heerumtu ati. Warri keessan naasi kannee maallaqaan gabbara kafalee si fuudhee bati. Ilmaanis irraa dhala. Okkoo gabbara kaffaltee na fuute gabbara kaffaltee na fuute miti akkasitti waliin rafan gaa waliin rafanii daa'ima horatanii waliin jiraatanii waan garaa garaa sa'aati koo waan arfiste daa'ima qilleensarraa akka argannu tsalootii gootee akkasitti hin ta'u. Yoo haasawaa feete jecha 13,000 yoo dubbadha guyyaa tokko siin haasa'is. Haasawaa feenaan siin haasa'is. Waayini haanna. Lakki ani akka na waliin raftu fedha. Si waliin rafuu mana kee rafta kaa. Mana si ijaaree maal narraa feete? Anis mana niin qaba ijoolleen mana qabdi. Ee atis mana qabda anis mana qaba garuu siree takkarra ciifna waliin siree takkarra. Waliin ciifna. Hoo barbaadde hudduu na garagalchitee waan barbaadde ani sirraa garagalchee akkasitti walirraa garagalchine ciifna jechuudha. Walumaan garuu. Dhiiraa fi dhalaan maal siree takka irraa gooti batti? Maaltu akkas jee? Qaanyii miti biyya teessanitti? Maaltu qaanyidha? Bakka takka rafanii. Qaanyidha maal siree takka irraa godhan dhiiraa fi dhalaan? Dhiiraa fi dhiirri siree takka irra rafaan jirtu ammoo. Wayne annaa si waliin gubadhe gurbaan nana maalan godha akkitti si barsiisa amma kanaa si barsiisa qabsoo baay'een eega jechuudha gara fuuldura waliin rabna ani si barsiisa kanas waliin rabna si godhe waliin rabna siree takka irra waliin rabna saamniitidha irraa saamniitidha kana qalabatii yoo kaawwatte qubeellaa hojja kanatti yoo kaawwatte kuni dhufee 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 sadarkaa iddoo kana dhaqa jechuudha laphee kana laphee kiyyaaf kee walitti galchina akkana walitti galchina erga walitti galchine maal goona Dhirsaaf niitii taanaa waliin rafnaa. Ani laphee kee irra tiraasii godhadhe akka tiraasitti rafa jechuudha. Laphee tiyyaa fitee maal godhatti? Rabbiin si keessatti uume tiyya asitti uume akkamiin walii galti? Dandeessee walii galchi taate nama. Maal yaani gubadhe ni galcha ni galcha ni galcha. Irra dibbin godheen galcha. Jaarsa kiyya isaa jaarsa kiyya eega taate erer godheen galcha. Anillee qalabatii asii sii godhaa atillee asii naa gootaa. Kun lamaan dhufee asii gaxxamaa keetillee dhaqee gaxxamaa anaaf ati tasmaammaanee waliin jiraannaa jechuudha. Sireen teenyas tokkuma gargar hin ciifnu. Ishii Laa mana ulaa meeqaan jaarra? Tokko keetti siif hin kenna. Adda adda. Ilaa ulaa takka mayitaa takka wayiin immoo kilaasiin takka kiyyaaf kee qofa kan daa'imaa layya bichaadha. Kalaas wanti dubbii. Cinqii hin danda'u badi. Ani cinqii hin danda'u sii taatu akkaan sitti hime kana. Yoo sii hin taane na dhiisi badi. Addaafna. Wayne ani si waliin gubadhe ani si waliin gubadhe akkamitti akkas ta'a indee ati warra duriiti qoy warri duruutu waliin rafa bar ante shafaffanatanii waliin rafan ati maali ati akkamitti ati akkamitti Ani warra duri. Ani warra duri. Fuulaan na xiqqaa fakkaate malee warra duri. Warra durii jechuudha callamaa kan warra durii waliin rafu dhugaa rabbi waliin rafu. Callamaa Ragaa keessa ol qabdaa ati qaanaatis ta'u waliin waliin rafu. rafu. Ragaa qabdaa? Nagarsiisi ragaa. Ragaa fidi. Walitti maramanii. Ragaa fidi. Sii fida gaa ammaa miti gaa keessuna sii fida isa dhiisi. Yoo ragaa na fidde akkasitti eenyu taate? Yoo immoo ragaan hin jiraanne badii kee hin ta'u. Galatoom. Waan masiin jedhe waliin Ee, babal'aa. Irra dubbin godhanii dhaggeeffadhu aduu wal fuudhan sana dhaggeeffadhu amma dhaqanii wal fuudhanitti jechuudha waliin arganii waliin beekan gaafa wal fuudhan sana bichaadha waan kan wal arganii gaafuma san wal arganii allakka waan godhan godhanii daa'ima horatanii jechuudha. እንደዛ ነው። Daa'ima rabbiin si kadhadha. Rabbiin si kadhadha. Salaateen rabbi si kadhadha. Daa'imni ni dhufa. Maaliin barbaada achii ol? Maal barbaadda? Maal narraa feeta? Daa'imni ati yoo rabbiin gaditti yaa rabbitu uuma rabbiin gaditti immoo jechuudha situ uuma jechuudha. Akkam godhee? Sababa? Na wajjin rafte. An waliin rafuu Rabbi. kan jedhamu jira. Hin jiru sun anna bira. Anna bira hin jiru. Ani dhiiraa fi dhalaa waliin ciiftu haraami badi na bira. Yoo si bira jiraate hin beeku ani. Nan sodaadha badi yaay. Dhaggeeffadhu hanga isuma dhugaa hanga sa'aatii kana ga'u dubartii harkaan qabdee hin beektu. Takka. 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 Wallaahi ni Egaa namattu ani dhugaa. Nama takka takka. Yaa hin qabu akkamiin inni nama Akkas ta'an yaa namatti bu'een beeku takka. Hin qabu. Goosh anillee akkasuma walirraa deemnaa jechuudha bakka kalaas. Anis akkuma keetti sin taraddaa homaa takka wanti si sodaachisu hin jiru. Akkuma baraa goona jechuudha. Waluma haasofne. Rabbi jala na baase. Ati cinqi qabda. Ati cinqi qabda baqaan si harkeeffatti. Ati boqonnaa namatti hin Qaba kennitu. cinqii malee. Durbi qalloon badaadha jedhanii badhiisaniif yoon. Dhugaa oo barbaadde dhaggeeffadhu, oo barbaadde ji'a 2, ji'a 3, ji'a 4 illee rakkoon takka hin jirtu haadha koo. Si sodaadhe ani badi. Ani si sodaadhe. Atis na sodaadhu. Maafin si sodaadha? Ani sin sodaadhu. Ani sin sodaadhu. Akkatti haasofne kana walii galle moo walii galle? Yoo walii galin adda baana. Maal jechuudha, jaarsa kiyya yoo taate, tiraasii naa taate sittiin horuma. Yoo jaarsa kiyya taate kophaa na raffiste, maafan kophaa rafa haboo, kophaan rafa. Si waliin akkana tiraasii si godhadhe. Akkasitti waliin Rabbi jala. Ya Rabbi jala. Imoon na barsiifta, imoon na bilbil. Ya Rabbi jala na baasi. Yoo na barsiisaa laala. Laa jechuun barsiisaa irra dubbiin godhee jechuun haasawaan baana, haasawaa yaani akka warra dur, yaani haasawa warra dur akkas kana uummanni nu dhagaanu jalaa bara. Hayyee, rakkoo tokko jiru dhiisi, si hima bakka keessana si barsiisaa rakkoo takka hin qabu. Kan sa'aatii kanaa si barsiisa, kan warra durii, kan warra duriitiin naaf achaafu inni achumatti hafu. Anaaf ati Hammaan kana keessatti wal barsiisa. Hammaan barannaa. Ee, kan ammaa nu wayya. Kan durii kanuma duriiti kalaas. Dhala. Hayyee, barsiiftuu tiyya taati bada. Follow godhaa barsiiftuu tiyya baddi. Follow naa godhaa, barsiiftuudha baddi. Galatooma. Barsiiftuun godhadha isii. Yaa follow. Ana barsiiftu. Barsiiftuu miti, jaartillee haadha manaa hidhi. Jaartii walii gallaa? Yaa jaartii yookaan immoo haadha manaa koo. Ya Rabbi jala dabbaasi. Deemaa isin ummata. Deemaa, nuti haasa'u jirra, maal asii gootanii mibbata? Maaliif nu eegan boo? Boo deemaa. Koomantiin kanneen jowwaala oogiftanii. Jowwaalli kiyya oogwee jira, deemaa hoo. Maali hoo? Jowwaala narraa oogisan wallaan. Deem boo. Shabakaan kiyya Deemjiin badi shabakaan kiyya hojjechaa jowwaalli jira. oogwee. Jowwaala kiyya narraa oogisanii barra. Jowwaalli nama hedduu hin danda'u. Akkoo Haphal waji. Akkoo amaruu didde kaati dhaqxee nu gogsite bara, kanaaf jawwaala gogsani. Yaa ummanni kunoo jowwaalli kiyya akkana qaqqabamu. Afi meerraa beenitti deebi'a. Naan sossa'u. Hayyeeshi hayyeeshi. Haphal waji. Hayyee. Ummata follow godhaa isii. Isin jawwaala kiyya oogiftanii an nama 500 ol hin barbaadu. Galatoomaa bada. Thank you so much.